Amma nu beelaan nu jira nyaata nu hanna. Waan feetanii maadhaa ijoolletti isinii dhaamaa isinii fiddee dhuftu isinii jedhaa Biizaa nu xalabe. hin jiru biizaan as. Mataa mun geessitu nu nyaachisu. Maxaamni wayiitu bitatan hin jiru maal taateeti? Ayyee maal nyaanna beelaan nu jira. Nu gadhees nuti deemnee baabaa bira dhayna. Ati baalagummaa sitti dhiittee jirti. Dhangata Maal fedhu? Mii ajjaantu huloota miila gabbaytu miila keessa hin taa'in ni gartaa. Hayyi baabaa. Allah yaa jabaa heelaa fi quwwaa si qaba quwwaallee hin qabnu si qabna. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh daawwattootaa fi hordoftoota keenya. Ayyaantu salaamtaa jammee daawwattoota. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mee daawwadhaadha. Kun akkatti isin isa godhe maaliif ijoollee yoo agartee booda sodaan keessa dhuftu yeetiin uummatuma bira dhiisee biraa gabbahee baarrii hedduu nama sodaachisaa itti deemu bahaara gurraacha kanatti lubbuun asii argitanii amma ijoolleen tiyya takkaa nama wajjin jiraattee hin beektu kophaa jiraatanii nuti bikka akkanaan ta'e jedhanii nama keessatti hafna godhanii kunoo bikka arabni khubzii fa'aa itti godhatu itti nu galchanii feetu firaan adda fe'anii mana ajaa'aa kana keessatti nu gannaqanii as keessa kophaa teenya tattaa'utti jirra akkuma agartan gattaa hirayyaanii jirrii gattaa. Asirra taa'e maayee. Kunoo akkuma agartan kana siin dhaabe kana rayyaan gattaa'usi. Akkuma agartan ijoolleen akkana hafna godhutti jirti mana namni daabboo itti godhatu umaamaa kana keessa akka bineensi adda addaatu jiraachuu hin dhabu mana akkana fakkaatu kana keessatti nu gannaqanii as keessa tattaa'utti jirra hedduu rakkannee jirra. Maaliif amma telefoonni yaadolleen cufaa jira kan inni itti kanne telefoonni isaa hidhaa jira telefoonni isaa hin bu'u. Nuti waan si baafnu illee hin qabnu namni illee hin guutamne ammallee yoo yaaddoon nuti dawwale malee izaafni kan isan isinirratti deemee jira maallaqni kan wanni isin oofaallee hin jirtu yoo inni dura dawwalee geessaa hoggaa isaan galaniin isinii maallaqa ergaa nuun jee malee. Nu rakkistee jirti bakka duraan jirnutti nu galchuu deebisite. Asin nu rakkiste manni kana bareeda kun daabboon asitti isinii godha kun dabbaan gaazaatiin ni jira kun siree nu kannanii jiranii siree tana qumaamaa nurra gaddeetiin asumatti ciisna. Siree fokkataa kan gubbaa moo? Ee siree fokkataa ni bareeffanna kaa. Amma inni fokkata manni amma inni faru mana akkanaa ni jibbaa. Dura kam taana ree? Eewu ni godhanna adi asuma godhan kuna baxxaanaa ni jira ni dhiqanna. Kala uummata biran feenu jettanii nyaatanii mi? Asoo maal irraa himattan gaa sa'a adii ni tatteenya. Manni bareeda kophaa keenya kuni. Hordoftoota fi hordoftoota keenya amma kalee galgala toora 11:00 kana baaraan isinii ta'u garajee gabbahee ijoolleellee inni sodaatanii booda sodaa keessan fidu baarri hedduu nama sodaachisaa itti deemu bahaara gurraacha kanatti lubbuun asii naa dhuftee jirti akka manaa bee kan qadheetiin jiran man tana. Haalli jiruutis hedduu nama sodaachisaa maaliif dooniin hangana garagaltee dooniin hangana nama baharatti garagalchitee jedhanii hoggaa namni haasa'u lubbuun asitti si galti maaliif namni guyyaan goomallee hin du'u yaani guyyaan keessi ga'ee achitti si qoode malee rabbiin hin duutu garuutu hedduu nama sodaachisaa osoo beektuu hallayyetti deemuulleen hedduu rakkisaadha isiniin jaa haalli jiruu hedduu ulfaata. Maaliif amma ijoolleen abbaa keenya nu dubbisiisi abbaa keenya yaannee jira telefoona itti dawwalii haalu bira dhufuu takka bilbilaan nu dubbisu jettee na jinkutti jirti. Ollaan kiyya ollaa hedduu bareedaati. Iccitii yaanii achii fidanii waree himuu kan hin beekanii. Saniifuu ilaa ammaan tana yaaddootti hin himne. Yoo ammaan tana silaa itti himanii asuufaa yaasinfaa kun akkuma gartanii anillee viidiyoo numaan laala gallakkisanii sila amma yaasinii fi asuunfaan itti himan. Maaliif irraa sodaatan na fakkaatte yoo yaaddoon ittiin rifaatu tana waa ta'ee namni karaa deemu namni nagaan maatii isaa keessaa deemee kutan jedhanii yoo itti himan yoo inni waa ta'e dhufeetuma arku jedhanii namni hundi irraa sodaatanii fiidii mammaruutti jiran natti fakkaatte. Baabaa hanga itti dawwalitti nu dubbisiise nuti hin feenu baabaa malee jiraachuu hin dandeenyu. Jaani baabaa keessan malee jiraachuu hin dandeessan. Ani isin biraan jira sayyaan tumaa kamna gootan isinii hun. Abbaa keenya barbaannaa ree. Abbaa keenya barbaannaa. Baabaa keessan bilbilli isaa hidhaadha akkamitti isin dubbisiisa ree cufaa jira cufaa jira. Yoo balbala nuti baharaan hin gallu akka bishaan guddaa san nu gargaariste san cidha hin barbaannu nuti. Cidha hin barbaannu nuti. Duba akkam ta'uu barbaaddan? Nuti amma xiyyaara nu galchite ati baa jettee tikeetta baabaa isinii muree xiyyaara isinii galcha. Hayyee maal nu kijibdate baaraan galluuf deemna. Xiyyaaraan galle bahaaraan galle galti galamoo akkam? Nama galla Hayyee fira. baa jettee baabaan tikeetti isinii muree dhufame inni neessi jira. Rakkoodha turi. Amma amma nu aarsine. Nun aarsini. Amma aaruuf yaatanii maa'u? Maaliif aartu? Amma jechi gubbaa ol bahuu kana manni uffataadhaan dansa kan guutuu kan gubbaa jira. Daawwattootaa fi hordoftoota keenya kun akkatti ijoolleen na godhutti jirti. Uummanni waan nu baasu deemaniif hin qabani. Kun akira amma nu fidaniiti bikka itti tatta'anii raayis gattaa isaa riyyaan. Achi gubbaa ol bahuu kana. Bikka itti tattaan irraa nu fidanii kun mana kana keessatti nu gallaqanii manni ajaa'ib bikkana kun akkuma isin agartan kana fakkaata. Kaanee firaa tottolchinee fira haa xooyinee huccuu tanaas firaa dhiinee hanga rabbi nu oofu asuma keessa tatteenya. Mataa isin jenne bigattaa. Daawwattootaa fi hordoftoota keenya akkuma gartanii viidiyoo maruulleen xiiqiidha qabdi. Amma silaa mufaaja'umaan osoo warri keenya illee quban qabne galuu fadhee amma viidiyoon ani gallakkisee ni ilaalti ijoolleen teenya. Viidiyoo san laalanii baharatti as hin deemini ilmaan kana guutee yoo ilmoo teenya taate mataa keetillee qisaasa gootee ilmaan qisaasa hin godhini bahara gurraacha kanatti ilmaan hin oofini deebii ichi feete ichitti ichi deebii obboleessi kiyya waan feete anaatu si ergaa maal yaaddoon eessa jira waa hedduu na gaggaafachuu jira viidiyoo nan gallakkise hunda isaanillee numa laalanii maaliif ammaan tana rakkoo danuu tana ifi deemtee harka kee hin seenini. Wanni ilmaan kana bahara gurraacha kanatti ooftuuf hin jirtu. Deebi'ii ilmaan deebisi waan cinqamteef mana gurgurattellee gattaa. Mana anaatu sii kireessa obboleessa kiyya deebi'ii gattaa kariyyaan kiyya baay'ee gattaa ummaatii gattaa. Tama akkana qabadhu phiip phiip godhe kana godhe laa. Akkasitti taman booda kottaa. Akkasitti deebihi meeshaa ati gurgurtee deemtees maallaqa isii anaatu sii kannaa mataa kee qisaasa gootee ilmaan illee qisaasa firaan godhini deebii naan jee na kadhachutti jira. Warri yaaddoodha amma dura waa ijoolleen isaanii natti dawwaltee amma wallagga jiranii hedduu niitoorkiin hin jirtu shabakaa hedduu hin seenanii isaanii saniifuu isaan hin agarree amma obboleessa kiyya asitti lubbuun na qabatteeti jirti. Ilmaan kanaan deebi deebi hin deemin ijee eedaallee natti dawwalee ilmaan kanaan deemnaan nuufi ati waan takka walitti hin qabnu ati fira keenyaa miti nama hin dhageessu jee obboleessa kiyya lubbuu irra dhaabbachuutti jira. Maaliif abbaa yaaddoo telefoonaan na dubbisan malee ijoolleen isaanii shabakaa hedduu hin seentu akkuma beektanii wallagga wanni hin jiru nitoorkiin cufaadha namni hedduu shabakaa fi nitoorkii kana hin seenu. Saniifuu hedduu rakkannee jirra ammaniin deemattis obboleessa kiyya achi naa. Akkasuma uummanni nuti biree uummanni dallaallotiin nama galchitulleen viidiyoo nuti gallakkifnu hoggaa nuti haasofnu haasoo kiyya waa hunda fahamanii viidiyoollee arkaniiti jiranii. Maaliif biyya sana keessatti seerri biyya kanaa yoo haati manaa takka jaartii namaa taatee deemtee bikka dallaalaa dhayite asii yoo suudii dhayite suudii asitti isaan deebisiisanii biyya galtullee bahara sanirra asitti deebisanii nuti dalagataaf yaana malee rakkoo seenuu hin feenuu. Yaaddoo yoo nuti dawwalee asirraa bahii baasaa nuun jee malee sin baasnuu jedhanii na didaniiti jiran. Waraqaan biyya san keessaa baateen nu garsiisi. Ani bahee takkaatu jira. Bahee sanillee hin muranne ani akkanumatti hin baheemi. Saniifuu waraqaa furuujaan nutti kannii biyya sana keessaa bahee. Anaatu gottaa ikkaatti nama guddaadha maal ta'a. Maaliif ilmaan takka hoggaa ati galchuu deemtu yoo ati abbaan galchuu deemallee haati firmaa dhooytiifi yoo abbaan galchuu haati galchuu deemtallee abbaan isii galchuu deema waan takka firmaatu jira. San nutti kan jennu san waan hin qabneef hedduu rakkoo keessa jirra. Jaan talmaa mataa kennu galchitan gattataa kaasi maal taatan? Rayyaan hin teessu gat. Umma beelaan nu jira nyaata nu hanni badee akka haadhan barbaannu maqaa nu geessitu nu nyaachisu hin barbaannu. Nyaata akka kaleen barbaannu maxaama nu geessi nu nyaachisi. Eh. Ay bar galee yaa'u jirra bara baadiyyaa jirra isa jira maxaamni as maxaamni wayiitu bikkatan hin jiru maal taateeti? Hayya maal nyaanna beelaan nu jira. Oma bakka takka biizaa waan biraa nu kan hin dandeenyu asirra akkam kuttee Amma taree kuntarri nyaatanii maaltu beela isin beeleesse amma hin nyaanne isin. Nyaatota akkasii siif nyaanna. Nyaata akkasii sii nyaanna namni hanga bikka deemu hoggaa karaa deemu nyaatuma akkasii nyaatee deemaree. Nyaanni biyya tanaa guutuun hooma akkasiiti malee nyaanni bareedaan hin jiru nyaanni dhiisu kamaan taate. Umaree baabaan gisee maqaa nu geessu haa Beergaa nu nyaachisa, biizzaa nu nyaachisa, keeka nu nyaachisa, maalayyee nuti akkana taanu hin feenu. Akkana taanu hin feenu. Akka kutaatu hin feenu nuti baqaa maraynaa nyaanna nyaasaatti nu gootu. Ayyaantu nyaanni hin jiru galoggaa gallee akkasitti waa hunda isin nyaachisa maxaafa isin geessee biyya teenyatti. Amma karaa yaa'u jirra bar. Baabaan keessan ni dhufe isin jami amma taan hin nyaatin amma taan dhukkubsita. Ichiin feenu jettan ichiin ooltan bikka biraa isin ga'e ichi amma akara mana qumaa mana kara keessatti sababa keessan hin taa'u jiraame mataan hin nyaatinaan. Ummaree nuti baabaa barbaanna akkana ta'e feenu. Baabaa barbaanna deema bireera gabaabaa. Kalaas nu gadhiis nuti deemnee baabaa bira dhayna. Nu gadhiis deemnee bira dhayna. Ni beektan ni jiru beektan isaa. Ee ni beekna. Eessa beektan? Mana dhayna baabaa fiifuu ni dhufa. Itti mana dhayna baabaan fiifuu ni dhufa. Ee. Bikka fagoo jiraara nyaantu guyyaa meeqa yaanee as dhufne akkamitti gallammaan tana. Ayee makiinaan noodi malee gattaa ikkaa bu'aatti nu dhiisi. Jala deemtee gubbaa korime bibbiin korime qubattee mama ishishee aadaa ishishee hanga xooluu nu dhiisi gaara yaan bitattoon fokkottuudha deemtee gubbaa asirra makiinaa irra kor. Fattu bibbiin irra kor fa bibbii tana gubbaa kor ilaa fattu. Qoy reeyyaanummaa fitinaa na kaayoo nama biraatii miti. Hayyaa reeyyaanummaa. Mataa na nyaatte as gubbaa akkuma amaana ganaan tolcha. As gubbaarra maal goota nu kufta lamatti. As gubbaarra nu galchita. Eessaan isin galcha reeyoon as gubbaa isin hin galchine. As gubbaarra taanuu fayinaa deemu. Kana isin irraa na taa'ee isin irraa tolchee tatteessan reeku maama gubbaa irraa tatteessanii horii. Amma taata reetii mataa na nyaatte hin jirtu. Kanaan baabaan barbaadan baabaan barbaada. Maa deemtan eelee baabaa eeguu barbaade maa mana keessa qullaa keessa teessan eegii asiitu na dide. Mana guutuu hireessite nuti akkanatti eenyu jirna. Das بهذا البيت الزبالة مشتيش. ما بيتنا ذاك القديم نظيف ما بديش نفس هذا البيت. Asiitu maa asin na dhiibata ayyaantu. عمري أنا استغفر بنا خيرت التليفون فرا. Amma mataa na dhukkubee jira ayyee. Yaa boo isin lamaan ammaa akka mataa na nyaattan. Fayyaan akkana of ilaa akkana of godhe ayyee akkana godhe hodho qabi hodho. Deemaa bee haala san gabbaa taphadhaa deemaadha. Deemaa dirree san keessa taphadhaa hanaas caccabtuu nurraa dhiisa af. Ni gara jaan duraa hiiki gabbaa deemaadha. Wayyaa ammaaliyyee. Eessa deddeemta? Haala gara jaantu. Asuma rafuu deemtan asuma ka'uu deemta eessa gabbaata. Hai bikka baati jaala namni asiin itti kuusachiin saraata wanni kana namni nama harko. Oromiyaan kalee akkasiin nu gochiste nu jalaa baddee sa'aa meeqa guutuu barbaanne ijinee dirqin mul'atte. Amma ati gabbaatee baduufi ati baala gara duraanuu. Biqilee isin bal'aan hin dhaqqabu isin wajjin mataa kana garagaluu karaa nakkaasuu yaatan. Kuni jazbaan kalee baddeetu isii barbaadee guyyaa guutuu na boochisaa oolte. Ijoollee jecha deema gaara keessa ijoollee jiraa fi kuttee na badda. Ijoolleen arabaa akka magaalaa keessaatiin miti tun badawiidha. Harree. Laa hin taphattu laa hanga kana wala mana kana gadi baatan asitti isin jedhaa kun wala siree muka yoon siree harkaddeetiin jiraa takkaasii hidheen takkaasii hidhee hidhaan tetteessan. Hundeemtuu ayyaantu gadi ba'uun hin jiru. Oromiyaa itti himi kalee bikkaatti dheeyxe. Waan jira itti himi kottu gottaa biree. Hoggattaa Umma nuti bakka duraanitti jirutti deebi'eetiin fara saafatiitti yoo hojii Saayibatiin ta'e umma ammaa si gabbaanin dhaqan dachiin adda fagoodhaaf guyyaa meeqa deemnee asuufne. Ay ta gabaabaan jette amma saayibati kutteeti. Intala haadha nu barbaadini na biilaa fi harka biyyoota ni jazbaa kana. Maal ayyaana ta'o? Hin deemtuu gabbahuun hin jirtu. Kalee ayyaantu hanga Oromiyaa jecha dararamne ni beektaami. Kana achi obboleettii jettee ni akkasitti ijjite. Ammaan tanaatu gabbaabatte ani dhaqqabu lakki. Hin baatu gabba. Eeysare saayibatiin ta'e fagoo jirti. Biyya galteeti saayibatii haariitti uummattan ayyee fira keessan. Gatta hiriyyaa maal taate too? Maal taate too? Maal fedha qaalichatti dawwaleetiin deeme fitiif jaan qaalicha dallaalaatiini. Abbaa kiyya qofti Lish abbaa kee qofti feete gaa. Waan feetu himadhaa waan nyaatan waan feetan xalabadhaan jee barbaa kan hin kennini. Kayya bisaan kadhabe amma bebeeraan nu jira. Baalagummaa sitti dhiitee jirti dhangata gataa ati rayyaan. Osoo takkatti mataa takka. Mee ajjaantu huleeta miila gabbaytu miila keessa hin taa'e ni jirta. Baalagee tolaan sakara deessa sakara deessa daddabeemi. Deemtee sanne waan feetanii maadhaan ijoolletti isiniidhaa maasinii fiddee dhuftu isinii jee viizaan hin jiru. Hin jiru viizaan as. Wala abbaan keetillee hin jiru wala viizaan illee hin jiru. Bishaan illee hin jiru. Bishaan dhugan. Hin jiru ee. Dhamaaska. Baalagee. Mee tokkoon keessa miila mana kana keessa gabbaa tanaaf isinii. Harree. Viizaan badhaa saayibatii xiyyaan badha saayibatiin ta'ee jirti. Kayya baabaa nuuf fidire. Hin feetu baabaas. Baabaa sanuun beekon. Baalagee. Harree. Miila sumaa gabbaa hima miila qarabsuun godhe nu kirta. Waa Ulaan hin jiru. Laal atis gatteessu gattaay hafna goote. Ija kunis. Eenyu feetaa ta'u baabaa feetaa? Baabaa feetaa ta'u? Qottootiin bira qottoo rayyaanii. Gattaay. Gattaay gonfatu gattaay siin jee gattaay gon. Ati kalee waagaa kan harkatti amma niin deddeemoo taphattee ijoollee nama bira jettaa amma kalee teessee kalee akkasii teessee bochaami amma deemsi hin jennu deemta. Itti himi tanattis. Moojigala tanatti narraa himi. Oma ni gabbaa ni gabbaa. Wantoota fi hordoftoota keenya rakkoon akkanaa takka arkeetu hin beeku. Ay takka biizaa fi takka maarroo fi takka baabaa keenya fi takka saahibatii keenyattu kutte amma ijoollee mataa hunda gara galchitee jirti. Tuni kaleena jalaa baddee za'aa meeqa guutuu ni taphatettee ijoolleen akka magaalaa sana keessa ollaa wajji taphannu seete kaatee kutte ijoollee namaa jala kun badoo ganda gamanaa tokko dheeyitee ichi keessa kun ijoollee wajjin haa taphatu. Osoo barbaannuti ijoolleen biyya tana dhalattee dhamaatuudha bishaan sanuu daakanii itti taphatanii keessaa ba'an seeti bahaara seentee baharri fuudhee ijee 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 osoo ijii mataa kun na dhukkubee yaaddoon irra taa'uun ammumaan tanaan arkee jiraa kun arkeeti. Maaliif akkasitti ganda osoo ijoolleen horiitee namni hedduudha gamaa gamana faca'anii qabanii natti fidan. Tunis amma gabbeetti saayibatii tijaa hojii taphata saayibatii bijinni illee hin beekan. Sammuu ta'e dhugaa isin ni ta'a. Gabbaana miilaan si ta'a. Kala haafaan hin beekne ammoo asin achi wanni xiqqaadha. Viidiyoo sila ammaa ammatti isin mara ammaa kun ijoolleen akkan ogor jirti lubbuu asitti na fidatteeti jirti eessaan deemaa yoon baharatti oreanii na jalaa kutanii gacciseetu rafutti hin jiru gattaa isa rijaalummaa gacciseetu rafutti hin jiru hirriibni nuun hin qabu amma kun as kophaatti as na fidaniitiin ammoo nu viidiyoo sun na mijeessee isinii mare kun akkana qabna godha kun qabna godha guddoon qabna godha xiqqoon qabna godha lubbuu ijoolleen asii na fidee du'aa isaa godhaan isin jaa'ati amma achi deemeeti qaalicha dallaalaa san lubbuu wal qabata takka araba wajjin deema takka na baasiin jaanna dhiisara jaan takka na baasiin jaanna amma isaa wajjin na wal qabatu deema. Bye bye nagaan naa tura. Maal seeta? Kan nyaatti bita? Baabaa feeta? Maal seeta ree? Nagaan naa turaadha yoo baharachi baane. የምትወጂኝ ፍቅሬን ሳትወጂ አስጨከንኩ።